Lakkii taa ijoollee kana keessa taa'e mooti. Deemi fuudhi Taa'i. jaan. Manuma kanatti Nagaa fidi. Gadhiisi. Gadhiisi. Keessaa baasanii ammaa booda ayita kana dhooy tokko 15 si dhawaniis. Atummaan. Atummaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Har'a baay'ee takkaan aaree jira. Miciyyoon anniin fuusisa jee fidee yaaddoon ni jala aaree. Wayin bitadhee dhufa manatti ni eegjeetiin qolfii itti kanneen suuqa jala gore. Hoggaan na dhufe kun miciyyoon booyaati. Ulaa duraatti karra dura na dhuftee maal jennaan uummata akka hoositti ni deemee kalaas natti taphachuuf akka nu godhu jirta jettee bu'aa kutte. Miciyyoo tana ummaa isiitillee gaafadhee ummaan isiitii sayyamte abbaarraallee finnee jirra. Isuma kaniin fuudha jeetis ganda keessa dhaabbatu. Dhalaa isaanii isaan jala dhaabbatus isuma. Ka amma ansii fuusis hoggaan jeenis ari'us isuma. Wanni naan isaaf takkallee nu isaan taatu. Ammaan tana dhufeeti mana san taa'utti jira. Osoon isa hin dubbisiniin ol seenee kaameeraa kaayyatee taa'u jira. Ammas ni jaama. Mi'a uuma har'a miciyyoo tana isa ariisise. Wooma inni barbaadu sanumaan isa gaafadha. Wooma inni fadhu sana isa gaafadha irra. Si fuusine jeniinis fuudhuun fadhu. Dhalaa jalaa gattaa'i mana keessa naamusaan taa'a jeniinis taa'uu hin fadhu. Akkuma inni fadhu sanitu na dhibeewwan. Yaadoo. Yaadoo. Kottu mee. Lafa kottu sitti naa jime. Ani kaameeraa dhoolsiitiin jira. Dhoolfadhe kaameeraa kiyya haa dhufu. Akka inni waan takkanatti na si shakkinee hin agarre. Gamas siree biricha kutee asiin taa'a. Maal? Seena kaa maaliin maal? Maal feeta? Maal feetaa? Nama maal fadhuun tasa fakkaadha miti kottu seenime. Maal taate? Eessaa dhufteeti? Eessaa dhufte? Eessaa dhufte? Ciisiif si yaabne mee ol ka'e taa'e mudhii si cite maaltu mudhii si kute? Mee miyyoo manatti ol geesse kutte? Guyyaa tokko. Miyyoon deeme mana na eegi jeeni qulfii itti kannee ol arge akkam goote? Ati maaliif mucattii sana asitti hin diddati? Ati maal feeta? Maal irraa feeta? Ati maal irraa feeta? Maal bariitati? Maal irraa feeta? Maal bariita? Waan takka irraa fedhu jira. Maal bariitare? Maal sina maal bariitare? Hin adeemne. Ani na ariine. Akkamitti na ariine? Miyyoon bu'aa deemutu hin jirtu? Maal godheetiin si ari'an? Maal jetteen? Na arrabsee minaamin jechaa kana bu'aa ce'uu jirti. Na arrabsee. Maal godheetiin si arrabsan? Maal maatu si geesse ilmoo namaatti? Ka isii arrabsee irraa hin arrabsa maal? Hin fadhu jennaan hin fadhu jechuudha malee maaltutu miyyoo namaatti si geesse? Hin qaanfatu xiqqoollee dubartii dhugaa arrabsitee mana keetii ariitu mana mana si dhufu. Yeroo dubbii mana baay'ifte yeroo hundatti. Dubbii mana baay'ifta. Biyya kana anaa manatti ergeemi maaliif ariite? Ati manatti ergitee dhiiftee amma. Maaliif ariite? Maaltu na galche? Maaliif boojira miyyoo namaa maal jetteen? An dhufeetiin as gachiise bakka tana. As gachiise. Cottiin dhufteeti waan hin taane si haasofte. Eessa? Dhuftee as mana kana seentee maaltu si as naqe? Maal onni hin taane onni siin as dhiisite. Maal dubbii ta'e biraa dhiise kaa maal filima filima Jechuun biraamaa uummataati. Uumama biraatu keessa manni jira. siree kun tolfamaa bareedaa kanaami. Mana siree kanaan tolchaati. Hiiqii. Yoo duraa hiixee warra haa tolchitu. Manni ni jira mokkoo mana sayyoo seentee hoo. Dubbii barbaada keeti malee. Afaan qabadhu hin jedhan. Afaan qabadhu hin jedhan. La niin tolchaa na anaa argatee. Niin tolchaa. Haa tolchitu kaatee mana sayyoo seentee hoo. Habiibii niin tolchaa. Maali habiibii yoo siin jette kun waan haariyaa. Nama kana habiibii na jechuun fedhu. Nama kana habiibii na jechuun fedhu. Habiibii kan manaan tolchaa siin jette rakkoo qabaa kun. Maalumaaf naan jetti. Haa tolchitu yoo kaatee mana sana seentee. Maalumaaf naan jetti. Maali yoo siin jette. Achuun nama kanaa fuudhuun barbaadu jiran. Sitti Haadha mana keessi ta'uu deemte biyyoon tun. Kanaaf ni haamte miti. Kanaaf ni haamte. Maali bariitee jechuuf si yaamereen. Maali bariitee? Hin ariine amma sana. Deemi sin Bilaasi jenne. namni bu'aa namni bilaasitti bimmaan eessaa si dhufe eessaa si dhufe. Taa'een sin jenne. Natti hin safaatinii qofa nan dubbisini. Yoo si dubbistee maal Warri keessa manaa si eeganii. Deemi gara manaa gali. Kana qofaan jeena. Warra keessa mana si eegani. Si dawwalanii eegu jirra dafii itti gaxarfi siin jedhani. Maal jechuudha ree? Maal jechuudha? Deemtee agartu kaa warra isaanii. Sammuu na nyaachaa wata si Warra isaanii yoo deemtee galte maal? Ni isin teessu moo akkam? Ni isin fuutu ni isin teessu akkam barbaadan? Akka teessuun qofa. As kutaa hirriibaa sana bira seentee. Maal takkaa si gaafachuu fadha. Maa barbaadan? Waan takkaa sitti himan. Maal waan takkaa Kutaa hirriibaa Baga seente baga seente. Kutaa hirriibaa kana na bira as seentee yoo rakkoon takka isirra ga'e isaa tokkos godhee akka jedhaniifi. Kameeraan mana kana keessa jira. Jechuun amma alla galchan. Amma alla galche. Lakki waan akkasii hin barbaadu. Mana kanneen tolchaa maa kan hin bahin. Dhiifama naa godhi waan akkasii barbaadu. Maal ta'u uummataa hajji Ammas maal hin balleessu. Ammas badiin qabu warra. Badiin qabu ani. Badiin qabu. Akka badiin qabneef. Jechuun badiin qabu mana kireeffadhee. Adii kullaas ni isin fuutu ni isin akkam mee maal barbaadde mee waan barbaadu sun qofa naa himmee. Fuudhee suma qalaa. Adii ta'uu na fuute anuma. Yoon fuudhellee taniiniin ifii kiyyaa barbaaddadhee bareedduu yoo fuudhe malee tadilaa fideen fuudhaan. Taniin asii fide mi'a bareedduu miti silaa. Munaanizaa fi harkattee hoo hin fuutu kam taniin asii fide malee akka biraa laaltas. Tati tolchitee raafii Taniin as tolchee sii fide malee nu hin fuutu kam anaa addunyaa kanarra jiru. Ayyoo saa. Nama yeroo feetes garaftu yeroo feetes ariitu. Sani naaf fidde. San naaf fidde. Ayisaa akka fidachuu feete. Nama kiiloo hin kaafne garte kiiloogiraama kan kaafne san naaf fidde. Tama ayisaa akka fidachuu feete. Jechuun nama yoo si qabellee si tumuu danda'u atis tumuu dandeessu. Ana maaliif na tumta? Haana mana kootu deemtaa haana mana tumuu barbaadu jirtaati. Jechuun namni bira maal akkaan deemi? Maal akkaan godhuu natti fidde? Maal akkaan godhuu natti fidde? Na hiisisuufi. Maal fisiisi? Mucattii daa'ima tana guddee jedhanii na hiisisuufi. Haa daa'ima tana guddee jedhanii siilanii. Eenyu siila dhiiroo? Umrii isii waggaa meeqa? Hanga fadaa ta'uu fi si maaf isin geesse? Maal nama kana fuudhaa? Kootu ni fuutaa meeshaa jaalattee miti. Dirqama na fuusisa. Dirqama ni si fuusisa akkam? Dirqama na fuusisa. Amma maaliif ariitee hin jeebar? Maaliif ariitee? Maaliif ariite? Jechuun daa'ima isiin warra isaaniitti argamtu dura. Maaliif ergamti warra isaaniitti naaf ergamti? Dirqama dura warra isaaniitti ergamtee. Laa warra isaanii ergamtee barattee jirti miyyoo waa hunda barattee jirti. Yoomni yoo dhalattee habiibii habiibii naan jettee dhuftee. Yoomni yoo dhalattee. Afaan irra baratti. Afaan irra baratti. Egaa afaan sirra barattee eenyu irra baratte nama ta'a nama biraa irra barattee feetaa meeti? Akka keetii wanni. Ashlabbee akka keetii. Arabiin irra baratti. Ee sirra baratte Arabiillee sirra baratte afaan Oromooillee sirra baratte. Galbii habiibii maal taatee nama akkanaa na dhiiseti. Laa si dhiisu kana jaalattee fi akkana fuudhu maal barbaadu kana. Ati fuudhu maal barbaadu mi? Yoo fuudhan barbaadu. Shartii takka keessatuma fuudhuun barbaadu yoon amma ganaa gabbee dhalaa takka irra nagarte waan akkanaa nu godhii. Eega ati naa hayyamte. Asiin Ansariin sii fide mana isa biraa fuutu. Maam si gadhiisa? Eessa deemuuf? Na gadhiisa. Si gadi akka jiru eessa deemuuf hin jeer? Siin daakamiina kanaa eessa deemuuf? Tanaaf laaftuu sanaa fidde. Laaftuu. Laaftuu dhiirri keessa hin jirre adii san fidde. Amma shartii takkaan naaf itti gali. Isii yoo hin fuune ulii dhaluma takkaa. Ayyee hojjaa sanaa kana gadhiisi. Eessa deemte fiiguu deemtaa bara? Luka gadhiisi. Fiiguuf deemtaa gattaa egaa lukti adeetu. Fiiguuf feeta. Eenyu sodaatin fiiga? Eenyu sodaatin fiiga? Waan sodaatu maatti hin beekan. Waan biraa alaa qabdaa? Ta biraa alaa qabdaa? Deebii kootu siif irra wayyaaraan tana. Siif irra wayyachaa ture. Ee kootu siif irra wayyaa. Kootu gattaa. Ta biraa alaa qabdaa? Ooma alaa qabdaa amma kara warte malee ati siin beekan. Amma wanni itti nyaamte maaliif? Waliin as yaame? Maaliif? Maaliif miliyooneera ariitaa fi si yaame? Hin ariine deemii galii warra keessanitti. Maaliif jettaan? Kana qofa. Amma ati wayii alaa qabda wala bilaan akkana qorattu ati lafa hin jirtu. Kana qofa wanti nan jeen. Kana qofa. Ati siin lafa hin jirtu lafa hin jirtu. Maal Akka waan itti takkeettuun si feene. Maal alaa qabdaan jee baramma. Mee dubbii tiyya akka bishaan dhugdu kana gad dhugime. Callisii murraa. Baalagee. Bara haftee jirta moo za'a meeqa deemtee za'a meeqa galu jirta mee? Maaf hin qaba afaan? Naannummaa lafaan qabuun maal? Za'a meeqa deemtee za'a meeqa galu jirta? Si'achaan takka haadhee deemee dubbadha takka abbaa ishee ala deemee dubbadha. Biyya bareedduu kana naannummaan ariitan maali? Laa maaf hin galatooma? Maa ariitaree maa ariita? Abbatti kophaa dubbadha. Abba kophaa dubbadha haadha kophaa dubbadha. An si'achaan danuu kana lafa hojii. Ati naannummaa ariitee walii gallee. Walii gallee walii gallee jiree. Maal siin jedhani? Waan namni namaan jiraan jedhan ka. Maal soqabachiisa? Takkaan dhageenye kana. Takkaan dhageenye. Arra dhagoo kaati? Gurra Oromoo ka baha galu, ka lixa galu, ka kaaba galu, ka kibba galu keessatti waan akkanaa nama jedhamu hin dhageenye. Dheexeetii haadhaa fi abbaa kadhatta. Maaliin kara eenyu Achi gubbaan niitii tiyya taate? Ee. Ee isaa dhufteet? Si fuusisuma. Ati ee isaa dhufte? Si fuuseetuma yoo manuma kanatti ol deebite jechuudha. Aadaa biyya kamiiti aadaan akkasii? Harree. Arrasu jirtaa bara ammaan tana. Yaa yaaddoo gaafuma ati dhalaa akkasumaa jala deemuun akka ijaan arku taate. Akkatti cuubee itti lachuutu karatti itti nannaquu ta'a. Cuuphee. Ee. Cuuphee nunne. Ee. Dhiisii sanillee ani siin beeka. Na harkaa fuudhuu yaadayin. Siifi isii sanillee anumaa fi tokkotu Anaaf as si keessa beekta? taa'e. Eessa beekta? Asii ati taateela deemu jirtu tanaa fi atis anaaf si takkumaa taas keessa taa'ee nyaata gaa. Attam jala deemu. Ani siin beekaan jaba si An abadee. dubartii dhiise. Akkaan gubbaa kana si beekuttiin keessa keetti si beekaan. An dubartii dhiise. As dubartii dhiiste. Otuu naa dandame dhaggeeffadhu. Otuu naa dandame. Sii tanaa'u. Ana dhiistee Sii waa. tanaa'u walakkaa akkatti fuudheetiin walakkaa of biratti hambisee walakkaa bakka biraa geessa. Kun dhugaa Eh. wayi dhugaa ni Siif haa fakkaata. galu. Ni fakkaata la. Siif haa galu. Nama fakkaatu illee sana. Eh. Siif himeetiin jira bar gaafuma ati dubartuma takka fiddee mana kanaa miti haalatti kana jala si arge seetirraa fa'i. Miciyyoon manatti sii fide ati ari'amii ammallee numaan fida. Hiyyeessi hudduu cittoodha. Deemteetuma dhalaa taane zooruu malee. Lakkiin arrabsuu Miciyyoo kana dhiisi. xiqqishoo bareedu tan waliin dalagannee bikka Na namaa arrabsuu geenye kana- jeen qabee sii fide mokkam Na arrabsuu ati fuutee neela Na ariite. arrabsuu kana dhiisi. Hiyyeessi faayidaan qabu Na duraanuu. arrabsuu kana dhiisi. Na arrabsuu kana dhiisi. Na Ati arrabsuu moo dhiisi. ati barsi lafa akkana cicciranii miila kana irraa muranii. Na arrabsuu kana dhiisi. Ati lafa akka miila kana laala akka xaa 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 godhanii mala sila as keessa kaanii bar mana kana Na keessa. arrabsuu dhiisi. Na arrabsuu dhiisi. Na arrabsuu kana dhiisi. Ati bar sammuun teessi yaadu kun oni gartaa gowwaa. Laa haala isaan beekaati si jedhu jira si arrabsitti hin jiru. Haala si arrabsitti hin jiru jabaa haala si dhiiseetti hin jira haala san dhiifama. Waa hundaafuu dhiifama. Maal arrabsita? Akkam jeesee arrabsa. Hiyyeessuu- Hiyyeessuutu jirtootiin jee. Hiyyeessuutu itti maal? Laa hiyyeessin beektaati. Hiyyeessuutu itti maal? Hiyyeessaa maaltu ta'e naan xadhe haala si dhiiseetiin jiraan jee bara Hiyyeessuutu itti haala dhiifama siin jeen. Haala dhiifama siin jee bara narraa jiteema. Hiyyeessuutu itti maal? Gattaa'ii siin jee jira bara maanta maa barbaadaa siin kun maal barbaadaan jee bara. Gattaa'ii sanarraa. Maal si dadhabe? Gattaa'ii maal na dadhabde? Maal si Ati dadhabde? maafis dadhabde? Maal si Ati dadhabe? maafis dadhabde? Ati maafis dadhabde? Haga dadhabee maal? Maafis dadhabde? Gattaa'ii. Gaduma taa'ii jee maafis dadhabde? Gattaa'ii. Gattaa'ii kaatis. Gattaa'ii maal? Ati gattaa'ii ree. Gattaa'ii. Gattaa'ii jee barattis. Ammaa booda ayita kana dhooytu 15 si dhawaniis. Haa. Ifii fedhami. Yoo inni takka sedhe 15 dhooyta. 15 si dhawaniis. Atummaan tun. Anis maantu. Atummaan tun. Atummaan tun. Lakkii gattaa'ii immoo. Hin taa'uun jee bara. Lakkii. Laa, wal sodaachuun isaaf ta'e jirri kabajaan ati kabajaan deemi ammaa wadha akka ati beektutti Lakkii an beekaatiin si dhiisa. Akka ati akka ati beektutti si deemu. Kana yoo si qabe. Maaliif mee maal na deemtaa? Ni barbaadeemi. Eh. Kuni harama ati deemtu seela deema. Eh? Taa jennaan ni didde qubaan qabaa bar waan ati itti jirtu guutuu qubaan qabaa bar. Maaliin quba qaba? Waan waa hunda Maal qubaan quba qaba. Waan ati itti jirtu hunda. Maal quba qabda? Maal kijibda? Ati ala deemtu hunda qubaan qabaa bar. Ka ati oo. Ani hin Bikka ati deemtu Eenyuun naaf hunda. Eenyuun naaf Ati eenyu jala deemsi hin jette Eenyu deelan fide? deemti. Anaatu fide. Anaa fideemi. Eenyuun naaf fide? Eenyuun naa fide siin jee. Us. Us. Bar dhiiseetiin jira. Ilmaan du'a malee ulee dhiiseetiin jira. Us. Narraa gottoo. Us. Narraa gattaa ekaa. Narraa gattaa ekaa osii. Gattaa immoo. Hin taa'uun jee bar. Sila kana hundarra tumu jirta gattaa ekaa osii. Narraa gattaa Achi deemi ija tana kanas keessaa baasan ija futtana tana. Taati deemtee dhalaa ilaan soora galtu tana. Futtana ija futtana. Gadhiisi mee. Gad hin dhiisu. Hin dhiisu. Gadhiisi. Hin dhiisu. Gadhiisi. Maaliif Maal deemtee akkana dhalaa ija tana keessaa baasanii akkana mutaa keessaa fuuree silaa mana kana siidhe. Galatis. Gattaa immoo saada Hin gattaa. taa'uun jee bar. Gattaa'i. Ati ni teessa moo teessa dura? Gattaa'i. Gattaa'i. Keessi hin jedhin deemu taa'isi hin jedhin teessu fuudhisi hin jedhin fuudh akka barbaadaati. Maaltu anaan na fuusi siin jee? Tafitu jirtu sanis fuudhumaan deemtu akka fuudhu deemtu. Tamiin fide. Tayyara deemu jirtu sana. Tamiin fide. Tayyara deemu jirtu Kana sana. booda ni barbaadadhee Waan maa barbaada deemu jirtu jedha ifaa bilisatti si argaa Akka jira. waan hin jala deemen qabu. Kana booda barbaadadhee. Ifaa bilisatti si ala deemu jira bara. Barbaadadhee. Barbaadattee fuudha. Eh. Duraan barbaadattee jirta bara. Attumuu nan dandeenya garteemi. Eh? San fuudha. Huut. Eh. Mee taa feete fidi deemi. Waan akkanaa san fiddee. Mee deem fidiin jeberta immoo feete san fidiiti. Eh. Naaf sii fi isiidha. Tajaajila qofaan qabu baran. Addunyaa waan qabdu saadaan gowwaadha mana kana keessa ta'e. Dhiis. Qabattoo tiyya. Dhiisuun jee. Qabattoo Hin tiyya. dhiisu godha. Qabattoo tiyya. Galatti si deemu. Qabattoo Hin deeffattuu. dhiisu. Qabattoo maal deeffata? Deemee kutu fuula kiyya dura. Baay'ee deemi. Deemsi eegu jirti deem. Deem fuudhi deemi. Maaltu na eegu jira? Bikka ati itti fuutee itti galchitu duba san laallaa deemee. Kun kumaa mata asii kutu deemi. Anuma addunyaa kanarra miilaan deemu yoo ati intala aseelee deemtu san ati as fittee fuute lamata deebisee na fuute. Ati gaa si dhorka gaa. Ati na dhorka. Yoo as dhorke ni gartaan jedhu Ati na qubaan dhorka. qabaan jedhu qubaan qabu waa hundaa qubaan qaba laa. Ati na dhorka. Akhbaarri ati deemaa ooltuun hoggas naa dhufa laa hoggas. Deem kuti deem. Deem si eegu jirti kuti deem. Khalaas! Deem si eegu jirti zaansi kuttaa deem fiigi eegu jirti deemin dabarsee eegu jirti fiigi. Lakki. Afaan kana qabadhu. Lakki. Raawwattoo deem Qabadhu qaasichi. afaan kana. Deem maaliif Afaan kana qabataami? qabadhu. Si eegu jirti fiigi fiigi fiigi. Afaan kana qabadhu. Deem bor fuudhi deemi. Si dadhabeetiin jira. Baala kanatti fidii malee bor fuudhi deem ganama. Si dadhabeetiin Ee, na jira. dadhabdee Baalagummaa ta'e tana si dadhabeetiin jira. Bara dhufaa dabraa baalagummaa ta'e tana. As si qabe, achi si qabe, as si qabe, achi si qabe. Si dadhabeetiin jira. Deem kaasee eegu jirti baasii onni nu gubbaa deemte ijji si diddiimattee laa. Iji ka barbarees deemi. Lakki isaa ijoollee tana keessa taa'e mooti. Ijoollee kan isaatti jira bar deemi fuudhiin jira. Haa Manuma ijoollee kanatti tana fidii. keessa nagahan taa'e. Manuma kanatti Nagahan fidii taa'e. malee fuudhiin jira deemi. Fuudhi. Ee fuudha haa deemi. Maal waliin fuudhu tun? Haati deemu san fuudha kan maa ala jala deemaa oolta si beeyna. Maa zooraa oolta. Osoo dhalaa ta'anii ta'an jala deemtu dalagaa guutuu dhaabde horii. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Baga agartan kun yaaduu waan itti jiru hunda baga agartanii maaliif miciyya tana hin fuudhuu jeere waa hundaa qubaan qabaani ta biraa jala deemu jira ta biraa fuudhuu deema. Innis aadaan quban hin qabdu jee osoo intala jala deemu dalagaan deema jee osoo gandatti isii bira deemu dalagaa hundarraa bu'ee dalagaa hunda dhaabee jira. Hayyee fuudhi taniin asii fide ennaan hin fuudhuu taniin ifii jaaladheen fuudha. Innis aadaan quban hin qabduu fi ani tanan fadhu fuudhan fadhoon fuudhee takkatti matana wanni kan jiran jirtu akka inni itti na fuudhee alhunda salaasa firaa bane akka itti na tumu jirus gartanii mijiyyoo warri kabajaa qabu isiin nama nagaya fuudhii eega fuudhinsaa deemte miyyoo xiqqoo tan ennaan hin fuudhuu. Inni isa lafa haati san numan fuudhu gaa. Mijiyyoo sana nama meeqaatu dhufeef nama meeqaatutu namni kabajaa qabu dhufeefi didee warri abbaan isiilleen didee haatilleen didee isiilleen didee amma yaaddoo ennaan siif jechaa'uu jedhanii hayyamanii jiran haadhaa fi abbaan. Inni didee migaa anumaaf isa waliif gatteenyee jira. Namni takka waggaa halaala nama harkee miciyyoon tun xiqqishoo minaamin jee namni waa meeqaaso. Miciyyoon akka isin jettanii miti heerumallee geessee jirti nama heeruma ga'ee. Waa namni takka maashi qaamni nama qallatee fi namni anuu gabaabduu kun akkuma isin gartanii gabaabduu ta'ee fi namni qaamni si qallatee fi heeruma hin geenye jettanii wanni murteessitanillee hin jirtu. Miciyyoon heerumallee geessee jirti ni heerumtilleedha. Yaaddoo yoo miyyoo tana fuudhuu baate umrii isaatiin fuudhu asuma miila kanaaf harka kana caccabsee as keessa na kaayee najjeeseetuma fuudhan. Wattootaa fi hordoftoota keenya waamu hundaafuu koomentii barreessaa waan babbareedduu naman dhageessan isiniis isin maali jibbisiisee maali miciyyoon ta akka miciyyoo isaa xiqqooti miciyyoo yaaddoo guddoo hungeessu maali akkamiin yaaddan isin miciyyoon tiyya xiqqishoo tanaa fi isii nama guddaa maaltu waliif fide isiniiru jibbisiisee maali namni tokko waan babbareedduu hoggaa namni dalagee waan bareedduu nama dubbadhaa malee waan hin taane eessa miyyoo tiyya xiqqoo fi isiin eessatti walitti dhufanii hayi. Nama akka ilmoo sijaata yaadoon fuudhaa silaa isin maal akkamiin yaaddan? Miyyoon nama heeruma gehe mush qaama isii ilaalina mush bifa isiitii miti nama heeruma gehe yaaddoo yoo isii fuudhuu baate dhalaas akka hin fuudhu ta akka inni fidatu isaan laala. Inni takka dhalaa takka eelaa gattaa'etumaan si wajjin jiraadha takka biyya tana keessaa biyyeetiin fuudhaa waa lama adda filatu. Dubbii isinitti guddiseetiin jira ulees quufeetiin jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa.